beekna garuu kan miilana deemsa keenya boriif kan abdiin eeggannu meeqa buuftee kattaa dhaloota harcaaftee botuu boonyeen fixiin guddaas dabalattaa maal si goone nuti maali badiin keenya maaliif nu moggaas dhaqee warra meenya kan boor biyya dhaalee seenaa kufe kaasu kan maatiif saba isaa rakkoo keessaa baasu kan dhugaaf jiraatee hundee sobaa raasu biqiltoola deemtuu ijatti miidhagdu xobbee bara usheerraa mul'ata gurguddaa gudunfattee qabdu hayyuu dungoo ibsuuf harka isaarraa xaxu qarxansitee nyaattee kan maatiin mararteedhaan ija keessa laalu meeqa biyyoof laatte isa kaleessaatiif marrumaan gaddaatiin boonyee hirqinfannee kunoo arras guddaa tokko arras jabaa tokko sitti laachuuf dhufne adimee abbaa biyyaa adimee nama guddaa abbaa aartii oromoo artistoota hundaa shaamaa aartii ta'ee shaamaa dhalootaa ta'ee otuu baqee ifuu guyyaa jooraa oolee qola isaatti galee ciisee achiin kanaaf bara ittiin jirree bara dukkanaayyuu aartiif kan jiraate adimee abbaa lataa abbaa hunda keenya laate maasi godhannee adimee abbaa qoosfaa adimee abbaa qoosaa noo biran jirru jaayina garree nutti mira qoosaa adimee maaf du'ee otuu dhalootarraa otuu oromoorraa kabajan argatiin otuu qabbaneeffatee gaafa tokko jira saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hafiin saba isaatiif dhume otuu ofiif hin hafiin sireema gaarii tokko irrallee otuu hafatee hin rafiin irraa nyaanne malee irraa dhugne malee mangaagaa guuttannee guyyuma tokkollee yoo maqaa isaa dhoofne tola isaa dubbanne adimee maaf du'e maaf darbe lubbuunsaa eenyurraa dhageenya maalidha cubbuunsaa aadaaf safuu keenyaa qunca'ee darbee kan nu buuse bu'aa nama dhibii keessaa namni akkasii du'aa nu kolfisiisuudhaaf nu gammachiisuudhaaf goota rafee bullee akka malee du'e duuti isaaf hin mallee har'as akkuma durii mirkaneeffannee irra garjabummaa du'aa silas wanti garaa hunduu akka garaadha. Ilame jarana sila yommuu lubbuun jirru waliin iyyafannu homaas waliin koonu meerguma duunitti illee maqaa walii dhoofnu jiraattu akkas goona yoo jedhan hunduu kakkoo hacaanuu gungumee oom nyaata reeffuma du'ellee mee faarsinuu laata erga yeroon darbetti maqaa meeqaatamni itti haa mogga'u goota keenyaa jennu si jaallanna jennu si kabajna jennu silaa obbaafatee rannoon hunda ga'u abbaa hunda keenya adime abbaa lataa dungoo aartii oromoo riqicha dhalootaa nan nuffatuun jedhiin naaf ganutuun jedhiin oliif gadi joortee dhangaa yaadaaf sammuu itittuu nu soorte gaafa kaan barataa gaafa kaan barsiisaa gaafa kaan daldalaa gaafa kaan abbaangoo gaafa kaan atileetii yookaan qotee bulaa gaafa kaan wallisaa gaafa kaan dhukkubsataa gaafa kaan dooktara saba oromoo gammachiisuuf waan itti hin tahiin maaluma jira hanga arrii baaftutti oliif gadi joortee bifaan of gogsitee akkatti jiraatan jiruu gogsite har'a miti kan kee galmee yoo ilaalle dudduubatti deemnee waggaa 37 dura yommuu namni hunduu afaan waliin beekne kaleessa irra miti kaati kee fagoodha laga qaxxaamuree oromoo ta'umtuu bara yakkaa ture barakka bineensaatti lubbuun adamsamte jaalala saba keef jilbibbiidhaan deemte otuu harkan laatiin otuu abdiin kutiin bara meeqaatamaa ati guddaa keenya dacheetu si beeka seenaatu si hima adimee abbaa aartiitiin effataa namaa aartii oromootiif mana guddaa ijaarte ofii teessee bakkee sirraa nyaannee dhugnee si nyaachisii namni nurra jira kan kee iyyaafannaa dhabdee nurraa deemuun keessatti tollaan miti gatii nyaatuu taane gumaatan deebisii nurraa qabda ati warra aartiif jecha warra qubeef jecha dur obbaafatanii nuni matiin maaloo akkaataatti turte yoo si gaafatanii ogumaan dhugumatti waan feetan nu jedhe gungumii qofaatti malee nuni matiin onisimoos nasibii faastergannoo baatti silumaa kunoo warra si dhabuu keenyaa nu galleerra hidaatti nuni matiin maaloo sheek bakirii samaloo faayilee fidaatti dhaloon nammaa kuni nan gargaarre jette odoon itti galullee naan ijaarre jette saba bal'aatuun qabuun rakkoon cabe jettee waan guddaa gumaacheetti fooyyuu dhabe jettee kaaniif silga ta'een kaaniif baaduu ta'een kaaniif itittuu ta'een ofii bu'e jettee mana kirayii keessatti qofaa du'e jettee nuni matiin maaloo nuni matiin maaloo kun nuuf salphinaa deebiilaan nu qabnu dhiifama siin jennee rotuu qalbii cabnu nutti mul'atu
mul'anne malee ati guddaa keenya guddaa hojii guddaa si dhabuun nuuf hammeenya si dhabuun nuuf gaddaa. Egaa maal foona ree akka fedhii keenyaaf akka garaa yoom ta'e mandhee bashannanaa tuullaa aartii tokkotu nu jalaa manca'e. Garuume adime garuume abbaala talakkii atoon duune sagaleen du'aayyuu takkaasitti hin buune. Lafeen isaa goggogee foon isaa moo biyyoodhaan nyaatamee yoo dhumu namni lammiif jiraate namni seenaaf jiraate du'eeran jedhamu. Sobaan baantii guuree ittiin nyaachuuf cooma lammii isaa biyya isaaf kan hin buufne uumaa otuu lubbuun jiruu kan dhaabiitti du'e nama meeqan deema. Hidhatee uffatee kan jiraa fakkaatu galgalas ganama sukkuummatee nyaatu kan manni miidhagaa bifti isaas bareedaa leemmana fakkaatu. Garuu galmeen seenaa kan maqaa isaan beekne kan maqaa isaan dhoofne nama baay'ee jiran finnu lakkoofne. Simboo aartii keenyaa ilaamee abbaa lataa atabbaan dargaggoo atabbaan dhalootaa mana dhuunfaa dhabdee oliif gadi jooruuttis rakkinni siigamu hunda keenya keessaa mana guddaa qabda manni keenya diigamu. Du'an jennu kana duuti kana miti waan namarraa eegamu raawwatanii du'uun amma jireenyaati. Waggaa 37 seenaa nuuf hojjette seenaa muchaan guune booris dhimma jiraatta lakkii atoon duune jirta dachee keenyarra jirtan hunda keessa hin duune takkaallee foon kee awwaalle malee seenaa keenya awwaalle. Bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree bakka namni taa'u bakka si madaalu tarree goototarraa kabajaan uwwisnee maqaa kee keenyirra beelaaf rakkinatti nuuf ta'ee irbaataa icciitiif qoosaan kee bara keenya hundumaan wajjin jiraata. Akkuma kan Taaddasaa Cukkee akkuma kan Looreessa Gaa'ee Gabramadiin Qawweessaa fa'aa hin dhaamu dungoon kee booris darbee ifa. Dhaloota guddistoo itti adamummaaf aartiitti qaartee ungulaaltee qaroo meeqaatamoof duuba akka qabdatuu kaatee ilaaltee. Kunoo har'a wal geenyee siin jennus nagaatti hojiitti jalqabdee immoo nafu karaatti nutu galmaan ga'a nuyi. Waadaa seenaati waadaan jijjiiramne itti fufnu hojii kee rakkannees ciramne. Walaloof diraamaa wallee baacoo adda addaan uummata barsiisu itti fufa dhaloonni rakkatus hin dhiisu. Ijaan si arganneellee hanga si jaallannuuf hanga si kabajnu sitti himuu hin dandeenyu. Garuu nuuf hubadhu bakka guddaa tolbunne akkuma si keenyu. Galatoome jechaa oolmaa nuuf ooltee fi lubbuu keef hawwina qabbinaa dhagarfii. Yaaddoo cunqurfama abiddarraas maqii bakka boqonnaadhaan ooltee bultu dhaqii. Lubbuu keerraa qabu bubbee hamaaf cabbii gatii lafarraa dhabdee siif haalaatu rabbii.